Shoomame hin kan nama har'aa fi turillee si qaba mootummaa yaa Rabbi siif malee een gabroomnu nama dadhabne gabrummaan gaanu kan nuhriyummaa yaa mootii shoomame hin shaarafne kan nama har'aa fi turillee si qaba mootummaa yaa Rabbi siif malee een gabroomnu nama dadhabne gabrummaan gaanu kan nuhriyummaa yaa Rabbi siif malee een gabroomnu nama dadhabne gabrummaan gaanu kan nuhriyummaa. Maqaa keetiin hin eegalan qaadiraa mootiin jijjiiramne duniyaa akhiraa kulleen gabrootanii hundi si gabbaraa malaayikaa ambiyaa namaa jinnii maraa hundi si gabbaraa uubaan garaa garaa si malee khabiraa gabbaramuun daraa makhluuqni siin godhuu maal taraa jiruu fi duuti isaatu harka kee jira kan sodaa neefirraa waa takka kalleehuma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan nuhriyummaa. Yaa mootii kan hamaa shuumameen shaaramne yaa tokkicha eenyu wajjuun mari'anne waan fedhe dalaguu humaa sodaan qabne ma akkas goota je'e namni san gaafanne yaa beekaa dhokottee takka jalaan hafne si gargaara laafaa nama humna hin qabne hawaan uume kulli takkatti hin haajamne tanaafuu si malee namni hin gabbaramne gabbartiin si malee halaal hin godhamne sitti amanne gabbaramaan suma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hirriyyummaa. Rabbi tamanne gatii kophaasa shakkiin qabnu garuu ajjeesee nu kaasa gargaarsa godhachuu jaariin qabu caasa nama gowwoomsuudha kan jijjiiru siyaasa. Alhamdulillahi je'eetiin si faarsa tanaaf hin faaruute tana deddeebisa. Si malee faaruu gonka biraan qisaasa gabbaramaa isa jechuun kun haquma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hirriyyummaa. Namatti haajamu rabbiin if geessa akka mootii namaa sodaa fi waswaasa waafirraa eeguudhaan facaasu basaasa abaluuf abaluu nama narrakkaasa haajara kanaa aangoo xiyya na facaasa je'ee chaayinaa dhaqee geenshamma dura saasa ka dubbatee kana birraatti dhukaasa konjahuu tanaaf namuu irraan himanne hijaasa. Hin qabu gargaarsa if gahee mootummaa hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hirriyyummaa. Alhamdulillahi qindattee fi safaaruu awwaa shukrii rabbii galcheen fetu garuu galata isaatirraa waan na bira jiru. Tanaafuu yaa Rabbi si malee hin gabbaru makhluuqa waa namaan goone arraa baru maal naa godha feefu waan tu'ee tortoru sumaa yaa jabbaaru haqaan gabbarama hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hirriyyummaa. Yaa mootii shuumame hin shaaramne kan nama har'aa fi turillee si qaba mootummaa yaa Rabbi siif malee een gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hirriyyummaa yaa Rabbi siif malee een gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hirriyyummaa. Yaa Rabbi yaa mootii hundarra jabaadha yaa aanaarra namaa caalu haadha abbaadha yaa Rabbi yaa muciinati gargaaraadha gargaarsa naa tahee ani dadhabaadha daciif ilmi namaa dandahee maal godha daciifuma sanuu naa turra laafaadha. Wanni hin dandeenye godhumee maal faadha siin kadha yaa mujibati awwaataadha naan laafaadha malee ati dandayaadha hawaan ja'an hooda namaan ja'u suma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hirriyyummaa. Alhamdulillahi kanu jiraachise ka addaa namayyuu rizqii isaa bal'ise numa fuudhanamu waan Rabbi fuusise hunda jiraachisu obaasee nyaachise silaalma namaa faatana dandeessise ifi bal'ifataa ati sin rakkise hanga isaatiif illee gengee godha si lakkise waa xiqqoo harkasi kuta si boochise bilchoorraa nyaate gaayata kadaalise tanaa fi hanqise Rabbiin ilma nama hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa ganuu kan hirriyyummaa. Duniyaa aakhira mootummaan kasaatiin tanneen fedhiin isaa isa duubaa taate tanaaf gabbaramaa ta'e dhugaa isaati inni gabbaramuu qabu namaa miti gabbartiin namaa mi Rabbii bakka taate shahaadaan jennu kun isii tana baanti Rabbiif malee namaan gabroomnuun amanti kun jecha ergamaa hanga Rabbii dhufeen nutti jinnii fi insitti hunduma caalama hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hirriyyummaa. Shukrii Rabbii keenya galata galchinan kanuu kenne Rabbiin diin akkanaa kana kunoo wanni diiniin kun nun jawtana Rabbiif taatu malee namaan gabroomina tanuma dabaree wal hin dhaalchisina tumaa fi ajjeecha hidhaa fi saamina. Haadha gayuu kunoo warri qalbii dhunan dhoysinee hanga yoom dhoysina fardaa dirreen tana maal waa fiddan huma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hirriyyummaa. Faaruun keeti Rabbii diin kana nuu kenneen seera waa hundaanuu guutuu irruu hin qabne. Kanama faa fakkeenya godhateen tumne addunyaa faarra deegee funaan hin finne waan nabiin nu dhufeen hundatti amanne nuu taatee firdii isaa hundatti gammanne naman tirkutti waan humnaan dandayanne isaa nu barsiise maali ka uumamne gabraa bilisummaa hanga itti dambaafanne shukrii isaa galchine isaa nurraa dhuma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hirriyyummaa. Yaa diini islaamaa hanga seerri hanqaasuma waa nama sobuu fi mikka seera nama seerri ilma namaa siin sobuuf tumama mirga ja'a hoggaa laalan barreeffama nuti seera jennaa yoo keenya dhuguma wanni afaaniin himan dhuga jenneetuma yoo ifittiin bullee maal godhuu nuutuma warri seera je'ee iyyuus isaanuma walqixxummaa je'ee isaanumaa hima yoo haatee gaafattee mirga abbaa biyyummaa mirga koo gaafachuu seeraan na hayyama jennaa maqaa biraa tanaasif baafama. Siin jaan dhiphuma tanaan arrafama hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa kanuu kan hirriyyummaa. Seerri walqixxummaa namaa qabu diiniin mee dhaga'i waan ja'uutiin keenya gurraanii waan Rabbiin nu himee jiru qur'aanaanii waliin caalu namni adii gurraachaanii sabaa fi gosummaan qabeenyaa dhabaanii ilma namaa ta'an kan tokko hundi isaanii kana hunda keessaa qafaarsu Rahmaanii nama sodaa Rabbii jee qaburra jaalaanii waan kanaan ta'een hundinuu tokkuma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hirriyyummaa. Namni namumaa eenyu naman caalu yaa nama namaa walitti iflaalu akka beektu yaa booteetiif if wallaalu katuffattu sanuu sirra caaluun oolu waan Rabbiin qur'aanaan jee yoo feete laalu walaa yaskhar qawmun kalaama aljaliilu jecha Rabbii irra waan kan jiru jechi caalu yaa warreef mul'isee khabiraa awwaalu waan isiin nama gooto yaa wallaalu sirra kaahee goolu yoom sirraa banama hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hirriyyummaa. Yaa Rabbi shuumame sharafne kanama arraa fi durillee si qaba mootummaa yaa Rabbi siif malee hin gabroofnu nama dadhabne gabrummaan nu kan hirriyumaa yaa Rabbi siif malee hin gabroofnu nama dadhabne gabrummaan nu kan hirriyumaa. Diin ergamaa isaatiin Rabbirraa dhufeeni. Irrattaa jiraatu nagayaa rahmanii irraa qeeballee waan nu dhufeen innini. Yaa Rabbi nu godhi kabullu isaanii akka dhiira kutteessanii gaafa qaanii. Abaa Bakri Umarii Faliyyeef Usmaanii mi'aatiin Islaamaa dhandaman isaanii ahoo isaanii keeysaa dhufti mi'aanii suma danda'anii yaa Rabbi alamaa. Hin gabroofnu nama dadhabne gabrummaan qanuu kan hirriyummaa. Warra beekuu beekaa mi'a diinii kana isaan bobbahanii galan alaamana hifannaa dadhabbii hin qaban gannaa bona. Jara godhee diiniif qoma isaa gaachena Rabbi tamanee jechuun kunoo kana warra diin eeggatu hiraata laaqana. Dhugoomsa waan Rabbiin jawutumsaan ana nuti hoo maaliif hin jennee gaafana dhagayaa jarana hatti himannaa suma hin gabroofnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hirriyummaa. Yaa Rabbi amrii diif intana nu laaffisi akka asxaabaa nabiitiin nu jiraachisi warra faana isaanii deemu nu taasisi. Hin dandeenyu cirree baasuu riibaatus ni beeyta humni teenya akkasii fi akkasii dadhabbii fuudhiifne elma dandaalasi. Yaa Rabbi keenya mee takka nu deebisi hojii saabaa nabii keetii tagaabasi. Yaa Rabbi yeroonsi gahee kunoo amma hin gabroofnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hirriyummaa. Yaa diin Islaamaa diin irruun qabne guutuu hojiinsaa laafaadhaa namatti hin jabaatu yaa diin jiraachisu qalbii duutu meeqaatam ka qalbiin goggoyte siin jiitu Qureeshonni qabee ahwaalul moo jirtu. Furmaata rakkina si hotti laatu har'a rakkoo mataatu itti addunyaa guutu biyyayyuu wal jibbee wal lolee wal nyaatu. Silaa hundi isaatu diinumaan furama hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hirriyummaa. Warra diiniin beeyne qodachii balleeyse zaalima zulmiinsaa addunyaa wal geeyse cubbuunsaa bahaa fi seensa girgireeyse maalii waasii himaa silaa dhageeyse addunyaa islaamaa waan irra geggeeyse. Iraaqii Falastiin qabu khadiise Suuriyaa gubbaarraa ibiddatti roobse dhalaadhaa fi ijoollee meeqaatam hiyyoomse eegartee dhageeyse waan fixan daa'ima hin gabroofnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hirriyummaa. Namni na dhagayu eesilaa jiraate seera je'ee waan zaalimni barreeffate soba Awurooppaan ooftuu haati dhugaa seete mirga daa'immanii jette olii gacheete dila san Sooriyaa balaan itti buute ijoolleen badii hin qabne qubni meeqa duute mirgi daa'immanii kajaneessa kute. Maaliif dhumti je'ee si dubbate eenyuun rakkoo isaanii furmaatatti laate afaanuma malee maal hojii raawwate nu sossoba jarrii wal keessa kaayyate waa durii miti arraddanuu baate laal waan jarri goote Sooriyaa fi Bormaa hin gabroofnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hirriyummaa. Kunoo kana mirgi ati dhugaa seetu halkanii guyyaa addunyaan iyyitu mirga daa'immanii Awurooppaan labsitu. Isaanii fi malee kabiraan laallatu. Waan qabu boo namni nama isaa dubbatu dhabee dhiise birraa namatti himatu. Bashaarul Asad eenyurra ka gaafatu. Hedduu zaalimtoonni keeysarra laallatu. Akka wayyaaneedha Ameerikaan ergatu. Illaa zaalimaatu ergata zaalimaa hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan nuhriyyummaa. Dubbiin garii dubbii nama yaadachiifti. Firraa dhiibna janiis eeysaa nama dhiifti. Meeqaatam obsinee garaa keenya ciifti. Ni himna garii faanga waan usanii miti. Wayyaanee wallaaltuun nu hooggananiiti. Qaallichaatillee nurra ta'ee giifti. Saniin irraanfadhee eenyuma kaansiiti. Hayyuun keenya beekaan osuma jiruuti. Meeqaatan barattee qotatteessu dirti. Isiin biyya alaatti ilmaan si barsiifti. Keenya ari'anii gala inu barsiiti. Wakkanattiin haftu nuufis ni bariiti. Kana nama gooti. Laal kunoo gabrummaan hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan nuhriyyummaan. Yaa mootii shuumamee sharafne kanama arraa fi turillee si qaba mootummaa yaa Rabbi siif malee hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan nuhriyyummaan yaa Rabbi siif malee hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan nuhriyyummaan. Kunoo laalaa jarri dirree baafatanii summii isaanii santa garaa qabanii dur xiqqollee ta'uudhuma dhoyfatanii afaaniin taatullee mirga lallabanii. Saahibnu maali waan jarri nu godhanii dhihaa fi bariisuu isaan harkaan qabanii rizqiillee qoodanii roobaniin caamanii. Antana numaan himaa maal waan godhanii jabaattu kan dhaggeeffanne sin dorganii afaan nan qabanii. Antana numaan himaa hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hiriyummaa. Warreen feene kunoo arraas nyaara guuran kunoo laal arrallee si ergeetiin jira hadiyyaa bareedduu waan si gubuu coran tan hoggaa dhageessee mataan si wareeran jarri afaaniin beekuu si dhaggeeffatarra dhaggeeffadhu kunoo dhaqii bijara yoo tanaan harka waa si kutanfatara duraanuu waa toltuun eeggannu sinirra sila akka keessaniin dhabamne lafarra. Ee Rabbi qaadira irkoon teenya isuma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hirriyyummaa. Halkanii fi guyyaan rakkoon nutti hin suutu nu mudatte rakkoon taantaan irra caaltu keessaafuu takkarraa waan garra takkaatu biyyaa baqachiisan kalqii kana guutu akka inni rakkate isaanii gaggodhatu osoo waan dalagee hin fudhatin humaatu. Ja'anii dhorkatan humaa takkan fuutu maal fudhata Rabbi baase lubbuu zaatu godhan haadha ilmoon akkan adda baatu haadhan oofan biraan osoo ilmoon ootu zaalima laalamee garaan gajabaatu jarri nama annaatu bootiin diinu baay'ee harka qullaa bahee ijarraan qabatee. Qabeenya olii gad fiigee carraaqqate dhiisee deebi'ee homboo takkarraa fudhate waan lubbuu isaatu irraa hanga qottee qusate waan isaanii guurratee jarri daanirate as ciisa baqataan qamisa uffate foontu fooniidha je'ee sabni isaa simate. Laal dalagaa nama gabroonfate maaliif yaatan je'ee yoom dhufee hubate yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi guddate arma jira kunoo dilli kun baqate yaa Rabbi keenya waan garaan nu gubate badii maal hojjete mirgisaa sarbama hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hirriyyummaa. Dirqama jiru kan dubbisiisu keessaafuu karraafaa nama nu seeseesu nama dhaqee laalee hunda qaboonchisu namni isaan san arkeen dandayatu obsu keessaafuu dhalaa ijoollee qasiriifachiisu gariin isaanii ulfaa gariin kaluusisu hokkana huwaa naman obsisiisu namni dhaqee laalee waan achi ciciisu namni dhaqee laalee waan achi ciciisu meeqaatamii jiraata achi keessa deessu achi deessee sharanga keessa ulmaateessu dubbii naman dhiisu eessa usuun dandayama hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hirriyyummaa. Ifi kasin goone hagoosise nama abalufaa jee waa argee hima wayyaanota ta'uu goonsaanii ni beekama. Uummatatti diree yaase biyyaa nama warra wajjin ture bara meeqaatama nama waliif ta'ee adaadaa eessuma. Saba naannoo hundaa qabaniin ollummaa warri wal dho'isisaa jiru isaanuma kunoo gartaniimma waan nu qaban diinummaa hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hurriyyummaa. Tana si himeetiif hin jira duraanis isinii je'e malee sobaa nurraa dhiisi baga gartan kunoo duraan diddaniis jarri amantii fi sabaanu jibbuusi. Yaa Rabbi malee kan harkin garsiisi qabrii isaan nu qotan fageenyatti dhiisi. Rabbi dhorke malee geen guutanne fedhiisi isaan kafalchiisi nurraa fuudhi guma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganu kan nuhriyyummaa. Yaa mootii shuumamee shaarabne kanama arraa fi durillee si qaba mootummaa yaa Rabbi siif malee een gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanu kan hirriyyummaa. Yaa mootii shuumamee shaarabne kanama arraa fi durillee si qaba mootummaa yaa Rabbi siif malee een gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanu kan hirriyyummaa. Yaa Rabbi siif malee een gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanu kan hirriyyummaa. Baga gartanii jara kan akkaataan miila lama qabaafati nama seetaan bineensuma gaaraa ati uffate saddeetaan bineensuma gaaraa uffate saddeetaan bineensummaan jaraa laal dila namaa ta'a dhiirorra hoota gamme maal jettan laata jarri kun xiqqollee nuun qabarri faata jennaan amma duraan wasna goota maraata sii galee fakkaata gartanii diinummaa hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hirriyyummaa. Garuu ka isaan dansan hin taane diinaa isaan kayaasaniif Oromoota miinaa jechuufiin diddee akka fedhan sana sabataan faca'ee gamaa fi gamana tanaa tokko godheetu jaaraa miskiina baadiyyaa magaalaa hangaa sheekaa fi damiina ni jirra yaadina janiin abshiiruma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganu kan hirriyyummaa. Namni rakkoo malee hingee namatti hambaafatu garri kanu jibbuu fi kanu jaalatu dhabnerra ka dhufee nu cinaa dhaabbatu diina lama qabnaa laalaa ka mul'atu tokko wayyaanee dhaabee kama durattu warra fuullee hingee taa'ee nu daawwatu yaa warra fuullee taa'ee nu daawwatu dhufuuf ta'a guyyaa kan keessanis baqatu nuleerra mudatu boruus isinuma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hirriyyummaa. Wanni nu mudate isaanis ni mudata warra nu gargaaru didirra baqata har'a namuu taa'ee fuullee nu daawwata dandayuu dadhabuu keenya dabaafata. Eegaddaan baafatee nu arge akkaataa hoggaa arge booda numaa injifata warri nu gargaaree gees garii ni mul'ata. Galatoomaa jennaan harkaas kaayyata malee booduraanuu eewwaanu jaalata. Haafellee kootango jennaan galatooma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa. Gargaarsa Khaaliqaa eegganna gubbaarra dhaabbata gargaarsa isarratu ijaara gargaarsa isaatii caala kanamaarra irkoon isaatii karaa nuntarra kutaara irkoo isaatii karaa nuntarra kutaara waa hundarra Rabbii keenya nu gargaara inni nu gargaara nuti hin ta'u gaara. Meeqarra dabarree rakkoo garaa garaa duraanuu nutti hin dhiisu ni hamtuu jara. Rabbii qaadira wallaahi dhuguma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa. Yaa nama waan jecha jirru naa dhageessu waan qabu fuudhee lammii isaatti geessu xiqqaattuu guddattuu namuu waan dandeessu milkeessaan rabbuma hanga isinaa milkeessu yaa ootiyya mallee isinaa heddummeessu wanni isin hojjettan ka waan laayyee teessu bar waan qabsoo wayyaa hanga ni dhaafa shaleessu. Bilisummaa Rabbi sinaa gammachiisu diin Islaam kanallee sinaa jaalachiisu walii nu haa dhiisu otoo galatooma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa. Qabsoon har'a gootan bar waan laayyee miti garii beeku baatus tana qabsoodhatti rasaasa dhukaasuudhaan tun addaa miti akka warri qalbii qabutti ilaalutti jazaa keessa Rabbiin numa kafalaati waan kennite hisaabadhu Rabbi irratti. Eeganaallee seenaa waan tanaan si dubbatti sareen fi seenaati tubbaa jala deema hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa. Akkaan je'ee hibuu dubbiin natti ulfaate wahiinsi hima yoo dhagayaa jiraatte bilaashii lallabuu yoo dhagayuu baatte oonteenya akka jettee jan dhagayi maayite firri gara firaa jennaan ja'an jette mooyyeen kaatee firraan gargaaraa kwaatte arra kunoo dubbiin akkasuma taate firri gara firaa ootorra jabaate yookaas ta'uu baate dilli kunni dhuma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa. Yaa mootii shuumame hin shaarabne kanama har'aa fi durillee si qaba mootummaa yaa Rabbi siif malee hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa yaa Rabbi siif malee hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa. Dirree baatee dhuftee roorroon irra nutti tafeetillee obsaa turre maturratti har'a tana obsuu dadhabanne nuti hidhaa fi ajjeecha hanga raawwatu nurratti waan balleessinee hin beekne nuti fitti akkana mudannee biyya teenya irratti. Yaadinaa garuu akkana si hafti waan nu gootan dhiigaan nu yaa garatti barreeffannee jirra galmee ijaarratti rubuma irratti za'a 12 hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa. Kadhagayaa jirtan esiyyaa ikhwaanii Khadiiraan dhalaadhaa xiqqaa fi guddaanii keessaafuu yaa warra simbooyuu garaanii yaa warra duraa fixan ilmaan isaanii kaan kabbaajjeessanii hafte yetaamaanii waaniin jechuu fedhu qaba isiniini isin midhaanonne dhabdan taalibaanii sabrii isinii haa kennu rabbummaanii du'eetichi nafasitti hin fakkaatin bilisummaa keessaa mayra dhiiga isaanii dhiiga malee firiinsi magartu roobaanii gumaan dhiiga isaanii booddi bilisummaa hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa. Ilmaan keessanii ganna kamee nafu bakkayyuu mayruuta akka midhaan raafu balbala gabrummaa dhaqasirraa cufu bilisummaa jechuun dhiigaa maleen dhufu bilisummaa jechuun dhiigaa maleen dhufu gabroonfataan duriis akkas maleen kufu itti fufan malee qabsoon galeen rafu. Akkatti nafu baasuuf teenya guma hin gabroofnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hirriyyummaa. Durirrallee roorroo wontarra nu jabaate yaa jara keenya waa garaa nu hammaate waa himneen finnu waan jarru nu goote hidhaa fi ajjeecha hanga kana qofa seete maal qaba ka du'ee awwaallatte fuute hedduu ka qabrii isaan beeyne bakka taate dhiigaa cumaa isaa hanga dhaban achi buute ka namni isaa barbaade dhiise jibbaate dachii liqimse moo bineensaatu nyaate. Du'ee fi jiraate dhaban dhiigaa cuma hin gabroofnu nama dadhabne gabrummaa nu kan nu hirriyyummaa. Baramee kan kana jiraanne wareerreen badii nuti qabnus takka osoo hin jirre kunoo kana dhumaa jiran ilmaan horree jiraafaa dhabamsiisa warri baay'irreen sabrii gaaboo kabiran dabarree du'eesaa beekanii warri kan sabbarree. Fuudhee awwaallatee qabrii isaan agarree yaa rabbi yaa mootii waa hunda gararree nasreen nu dhaqqabiisi namarraan turre meeqa gara goree dhaban abbaa ilma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hirriyyummaa. Bineensa masqaadhaa hanga nuti nama seene warra baasa kabaa jara namaan naane nama moo bineensaan isaanii danuun baane oolaniin bulayyoo nama ajjeesuun baanne. Meeqaal kan fuudhanii dhaban bakka seene dheefa isaanii hedduu biyyarraa godaane haaya garuu kawwaa hanga kasii haftuun taane. Ganaa ergaateen dhaynuu daqaa gaara baane mirriitii ilmaan keetiin guddifnu laffaane.